wanni jedhan nama dhiba. Baay'een gammada guyyaa har'aa kana arguu kootiif. Uummanni Oromoo biyya kana keessa jirtan, biyya alaa jirtan, istaadiyeemii kana keessatti wal geessan guyyaa har'aa kana Waaqayyo baga nuuf kennee jedheetan Waaqayyoon galata galfachuu barbaada. Isinis warri bakka kanatti argamtan halkaniin deemaa bultanii miila keessaniin kiiloomeetira 100 meeqa kuttanii warri dhuftan bilisummaa keessaniif warri loltan hundumti keessan fayyaa ta'aa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Baga guyyaa har'aa kana argitanii. Guyyaan har'aa kun akka laayyootti akka salphaatti kan argame miti. Tokkoon keessan itti dhiigdanii wareegamatti kaffaltanii yeroo keessan aarsaa gootanii waan qabdan hundumaatti wareegdaniiti. Guyyaan har'aa kun guyyaa addaati. Daawud Ibsaas guyyaa har'aa kana arguu isaatiif akka inni gammadu nan beeka. Waggoota hedduu dura jaalawwansaa wajjiniin wayita summii liqimsanii summii nyaatanii jaalawwansaa achumaan wayita hafan sana Rabbi isa immoo biraa hambisee guyyaa har'aa kana akka inni argu waan isa taasiseef dhugaadhuma baay'ee nama carra qabeessa jedhee yaada. Utuu gaafa sana innis jaalawwansaa wajjin deemeera ta'ee guyyaa har'aa kana argu ture. Kanaaf obboloowwan koo waan jedhan nama dhiba, waan jedhan nama rakkisa bakka kanatti. Garuu Rabbi baga guyyaa har'aa kanaan nu ga'een isinii jedha. Yeroo keenya kanaan booda qabaannu obboloon tokko wanna tokko sirriitti dubbachuu danda'u garuu waan hin jedhu naamusa keenya qabannee akkuma amma jirruun naamusa kanaan duras addunyaa irratti agarsiisaa turreen akkuma addunyaan itti ragaa nuu bahaa tureen haga sagantaa keenya xumurrutti tasgabbiidhaan ulfina walii kennuudhaan walii ho'uudhaan nagaadhaan akka xumurran adaraa isiniin jedha. Fayyaa ta'aa galatoomaa. Yeroon kun yeroo gaarii nuuf haa ta'u hunduma keenya.